Ani wanti na dhibe ooshaan intala kana madadhabee yeroo tokko yeroo wal fu'an tokko irraa viidiyoo hojjechaa ture beektanii oosheenii bofa jawwee fanatti fakkaataa jettee Sa'idootti machaa turte jechuun haga ammaa madadhabee jedhani bara oosheen sun garuu waan deessinatti fakkaata booneen kun ifamaa yoo dogoggore oosheen madadhabee nama haadha warraa dadhabu miidiyaa irrattis lafa irratti ooshee bicha argeen. Nadhitti naa bakrama laletti kaati bijaamam ol soqolatte qooyaama muktaara kana miirqanee miira keessa galee haadha warraa isaa waliin maalumatu si dhibe jedhaani bar qooy maalumatu si dhibe osoo an muktaarii boonee kana dhugaa rabbi sidii jedha barricha tirkute ilkaan haadha isheeraa lafa naqa. Dhugaa rabbi ilkaan ishee irraa lafa naqarra barricha irratti maal amma kaatee soqolatti fiigdi jedhani maaltu ishee fiigsee ishee fide maaltu fiigsee ishee fide maal itti fiigdi kalaas muktaarii ol seenee jira haadha manaa isatti dhugaa rabbii sinii jira baxaam itti gammaddan irra warra koomentii muktaar hin bayin kajjeefaa jira muktaar seerri si haa baasu hin bayin kajjee jira yes dhugaadha seerri fee haa baasu seerri haadha manaa kee dhiisii bahii dhiirri biraan ufee itti haa galu jedhu ufee isa baasa ture. Garuu nadhichi kun fiigee ofii akabidda kana godha narkotika isummaa ooshet ol utaaltu barte muktaarii ol utaala muktaar akkanaan galabbata ishee ilaale inde haadha manaaf abbaa manaa gidduu maaltu gashime ani yeroo tokko dhugaa dubbachuuf dubartoonni keenya kun haadha manaaf abbaa manaa fiiguutti baay'ee tokkoffaadha maaliif beektan hinaaffaadha bara amma soo beektee booneen kun okay muktaar ofee teessisi buna haa dhugu waa isin gidduu jiru hin dhumata osoo jettee dubbiin qabbanaa himuun qabbanamu kuri akkuma ol seentu laalla balaa rimmaa balaa ittee kaate leesh ushuu haadi dhugaa rabbi amma caaltuuni atillee dubartii waliin viidiyoo waraabdee anillee baga waraabe no hin danda'amu waan akkasii kijiba akkasii dhiisaa dubartoonni abbaan manaa qoy abaluu wajjin ciise anis abaluu wajjin ciisaa hin ta'u ani yeroo tokko biyya arabaa kana maaf jaaladha beektani dhugaa rabbi siniin jedha qarshii isaa caalaa biyya arabaa kanarra waa hedduu baranne dhugaa rabbi amma biyya keenya keessa kaadha soo haadha manaa qabu dubartii biraa deema kaadha soo abbaa manaa qabu gara dhiira biraa deema mee biyya arabaa kanarraa fakkeenya fudhattani dhugaa rabbi fakkeenya akkamii fudhattamme dhugaa rabbi indoom shittoo ofitti naqanii dhiira biraa biraan deeman fakkeenyaaf suuqii fa'aa deemote shittoo sana ofirraa baasu biyya keenya garuu abaluu wajjin viidiyoo waraaba ilma abaluu fidee mana koo akkasitti wajjin rafa ilma abaluu maaki jibdani wayi dhugaa rabbi amma caaltuun bagaa itti muktaar baga fuudhenna ishee illee baga fuudhette hin danda'ama biibiti nuti dubartiin bagachuu hin dandeenyu dhugaa rabbi inni dhiira waan ta'eef fuudhe akka amantaa islaamaatti hin beektan afur dhayyamama mee badii muktaar balleesse dubbadhaaman dhugaa rabbi siin jedha okay akka kiristaanatti okay akka amantaa kiristaanaatti tokko bicha eeyyamama waan ta'eef osoo amantaan sanii kiristaana ta'e okay ndeeggarra maa irratti fuudhee maa akkas ta'e kana amantaa hin eeyyamamaa kijibdanam Washin haa isu isa ishee sana ari'ee hin fuudhu caaltuun tasgabboofte naafaa jiraattu jedhee mana ofii deebi'uu barbaade har'a inni gibbii qosoqosee gibbii sana beeki viidiyoo muktaar enga dalaaltee ittoo ta'e akkatti ol seenu abee gibbiitti naanna'ee dadhabee deebi har'a garuu carraa argatee manatti seenenna kullaallee belaa maa gidduu isaanii seentee maa boonee kana fuudhiitu lafatti gidishee miiccan dhugaa rabbi maal kun qalqalleessaa baate naannoo sana mana gareeffatteetti waa ooshee walii waa walii lama fakkaataallee abbo ooshee kanallee miskiin wargatte taasifti dhugaa rabbi oosheellee mootee jirti na fakka beekamti bar dubartiin dhiira mootu amma caaltuun muktaariin hin mootu uusuu akka maal gootani garuu booneen hin mooti oosheetiin kun ilaalla balaan akka har'a booneetti na aarse akka har'a intala boonii kanatti na aarse waan takka aareen beeku dhugaa rabbi waan takka har'a caaltuun fa waa baay'ee hojjetu ture beeku waa baay'ee wayne in qole muktaar dhugaa rabbi argee dhabe boone muktaar argee dhabe atillee argii dhabe dhugaa rabbi koomentii wayii takka illee na kofashiise koomentii sana asirratti dubbachuun barbaadu boone gidduutii bayi achuma itti guuttadha muktaar jaartii isaati waan ta'eef yee koomentii wayii tokko barreeffame naa ta'e koomentii suulee dhugaa rabbi kuni maafi caaltuuni ko lallaafte itti barbaqaa malala dubartoonni bee garoo tokko abbaa manaa isaanii osoo jaallatanii gaafa wal dhiisanii walum osuma wallolanii miira keessa galanii bee
Wuy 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 wuy. Viidiyoo jalqabaa baay'ee takkan gammade. Muktaaruma gibbii sana keessatti arguu kiyyattuu baay'een gammadeen. Garuu yeroo booneen barri qosoqqoste mataa kiyyaa gamiila kiyyaatti rifaatu natti nam'e dhugaa rabbi. Jechuun barri masanayyuu banuu balleessan. Amma caaltuun qo'i nan badame kaballatti hin cufu caaltutti. Dhugaa rabbi. Kaballatti dirgiitti yoo gadi teessi bara. Akkam dhiira waliin viidiyoo warabbadhotti akkas taati bara. Anda kabanya caaltuu kanallee yaa caaltuu si kabanya taayi. Jaarsa kee dhufe taayi maal isa tokko hin jettan maqaasa firoomoo maa jettani firoon gaafa ufoo okay amma rakkoon dubartoota keenya maal beektani ka abbaan mana dhiirri biraa baatu warqii isinitti fakkaata dhiirri biraan qabaatu kam abbaan mana kee baatu baata abboo dhugaa rabbii abbaa mana keessan wantiin godhina hirrifachiisina dhugaa rabbii muktaar amma muktaaruma irratti caaltuun dhiira manatti fiduu miti dhiirummaan osoo nagaa ishee gaafate nagaa barbaaddi jedhee beeku dhugaa rabbii muktaar otoo sadii afur irratti fuudhayuu ishee galamaa takka rakkoon qabu ishee dandee ishee bushata ishee jiraachifata taanaan dhugaa rabbii mee muktaar lama maal turate dhugaa rabbii ana immoo bara kana keessa akka Muhammad Bayyaan afaan deemu jalqabe yaa rabbi naayis waan sawallaale dhugaa rabbii afaan keessa riiqaa jiru inna ani har'a viidiyoo akka raayyaatti gammadeen beeku garuu xumura irratti booneen mataa nu cabsite. Booneen mataa nu cabsite. Inumaa ulee fidde bara nareebika narkotika hin dandeessaka leele niitii tokko naannoo kee jira beektanii niitii laallebilaa tokko laallebilaa beektanii laallebilaa tokko hin jirti bakka aloota kiyyaa takka hin jira beektanii. Abbaa mana tawalleera wallalanii inni naannoo waggaa lamaa ishee irraa fagaate akkasuma amantaan islaamaan illee haadha manaa biraa fuudhinaan isheen kun itti araaramu didde isheen jalqaba okay jedhee ishee dhiisee gara biraa deebi'e. Abbaan manaa ishee haga haati manaa kiyyaa ka jalqabaa kun tasgabbooftu jee hin dhiise ni kaallee narraa buusii jette kadhatte dadhabdeen buusuusi jaaladha waa hundaa siif guuta jedhee ummata keenya beektanii mire akkasii irratti fuudhee leelelee takka afarsanii dhiisanii guyyaa takka maal godha beektanii bakkummaa abbaa ijoollee sadii walirraa qabanii baay'ee takka ishee jaalata dhugaa dubbachuuf isheetu dide malee garuu ijoollee lama qofa argatanii achirratti inni kabraa irratti fuudhe waan fi fuudhe isatu beeka garuu waan hundaa guutaa fi waan hundaa godhaa fi guyyaa takka bakka namni hin jirretti ol seene dhugaa rabbi isinitti kun seenaa osoo hin taane nama naannoo keenyaati. Guyyaa bakka namni hin jirretti guyyaan isaa gabaadha ol seenee haadha manaa isaa qabate. Haadha manaa isaa qabate nan iyyite. Iyyinaan namoonni tokko hin jiru mitiire ufan. Gaafa ufan namni takka kanatti isin jedhan. Egaa hin beektani manni baadiyaa xiqqoo haxirii hin qabu. Haxirii qabus jira garuu haxirii hin qabnes jira. Manni sun haxirii hin qabu akkuma ufaniin barriitu mani. Maal godhe beektani qottoo hin beektuu mire qottoo galagashatee bahe gadi. Dhugaa rabbi isin jedha. Tokkoon kee mana kootti siqxeen nan beekadhu. Tokkoon kee deemee haati manaasaa ka jaarsummaan meeqa dadhabe ka biyyi galagalee dadhabe ka warqiin bitame lafti kenname wanti hundi kan dadhabe dhugaa rabbi isin jedha. Daqiiqaa tokko keessatti haadha manaasaa raarfatee amma abbaa ijoollee afurii ta'anii jiran. Kanaafuu kuni mexmexee maal uftee gidduu galte. Haadha manaa abbaa mana akka xaarfatu isaantu wal beeka. Maa gidduutiin bahe nama boonee kun dhugaa rabbi seenaan bara waggaa 12 olii waan amma sirriitti beekun kan yaadadhe viidiyoo har'a argee dhugaa rabbi abbaa manaa haadha manaa bakka gidduutii baa yeroo isaan muktaar amma isheen caaltummaan jette yoo guyyaa kiyya ta'een ajjeesi akkas na godhi maal isa ajjeesa siif jecha Yemenii bahee Itoophiyaa ufee si bute bar muktaar caaltu hinde mana mayyisiistan qofa akana mana mayyisiistan dhugaa rabbi ishee barbaacha bite samuchaa ku Itoophiyaa galee kunoo osoo shamar Yemen keetti ija keessa ilaalte gorora cabsitu kunoo kan akka kaamlaafaa kan akka roozaafaa hundi ishee jala gorora cabsaa ta'e dhugaa rabbi garuu ka ofii jaallatu biyya galee fuudhe har'ammoo namni walala bakka fuudhee miira keessa galee ka Samiriina sana waliin barbaadu godhe dhiisee har'ammoo bakka jireenya ofii uffachuu barbaada kun immoo maal gidduu shiigdire maal gidduu shifiiksa ni karra qaba barbaaltatan ijoollee warri koomentii illee maal tatan niiti Muktaar haadha manaa Muktaar beektanii haadha manaa Muktaarii beektanii biyyeen sinaa nyaattu dhugaa rabbi biyyeen sinaa nyaattu isiniin
warri koominti illee biyyeen sina haadha manaaf abbaa mana addan baasina dhugaa rabbi har'a muktaar waan hundumaa rabbi isaaf milkeessee intaloo laalle bila kana adda isaan baase boonii kana boonii kana qabaa ilkaan shiraa lafa naqaa hundaafuu oosheen dadhabee jira ooshee hin danda'u intala kana dhugaa rabbi mana aarsite wayne